Nagaa jaalalli faraarri waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu. Har'a faarfataa baay'ee kabajamaa fi naman baay'ee jaalladhu faarfataa dhufeeraa isiniif qabadee dhiyaadheen jira. Nagaan siif haa baay'atu. Nagaa waaqayyo siif haa baay'atu efoo baay'ee si kabajaa baay'ee si jaalladha. Thank you anillee baay'ee si kabajaa baay'ee si jaalladha. Wanti kun maal jedhama? Maseenqoo. Maseenqoo fakkeenyaaf yeroo ammaa kana faarfattoonni meeshaa ammayyaa barbaadu. Ati garuu maaliif kana jaallatte? Kana tokko maseenqoon meeshaatti waaqayyo waaqeffatanii macaafa qulqulluu keessatti barreeffamee jira. Darbee immoo maseenqoo kana faarfannaaf hin barre. Sirbaaf hin barre. Maseenqoo kanaa sirbee daadhii faattiin dhuguu, araqee faattiin dhuguu. Kanaa sirbee machaa'ee gootaraa namaa jala rafee beeka. Waaqayyo immoo achi na fuudhee ittiin faarfattanaan jedha. Waaw dur kanaan sirbitee gootaraa jala bulta. Araqee dhugee. Har'a hoo? Har'a immoo kanaan faarfadhee hoteela beekamaa keessan ciisa. Kabaja guddaa qabda. Namoota guguddaa jiru oolta waaqayyo iddoo guddaa. Gammachuusaa immoo kan hoteela buluu bichaa miti. Mootummaa waaqayyoo irraa iddoo qabu. Ol si buteera waaqayyo. Bataam. Mee faarfannaa tokko nu faarfadhu kan. Faarfannaa kee? Jedhigaa. Faarfannicha haaraadha waan ta'eef miidiyaatti hin baasnu gooftaan si haa eebbisu. Hamma ati yaada caala mul'ata kee deemsisa Yesuus. Ameen. Bagan kan kee ta'e mallattee sitti kooluu galee. Amiin jedha malu. Si keessatti gooftaa mudannoo gurguddaan of kalee. Hamaan narraan ga'u harka kee jalatti maalan ta'a. Sittiin qabu Yesuus siin qabaachuun kooyyuu nagaa. Umarra naaf jaalta miliyoona caalta callaa balbuudha koo kan na duraan numre. Ilaa sadarkaadhuma birrii waa miliyoonaa beeka malee Yesuus miliyoona caala beektamti. Anumatu sadarkaadhuma kootu miliyoona darbee lakkaa'ee beeku harkee beeku. Amuma beeku tamma kan. Hamuma beektu tamma na malee Yesuus sarara caalaa min jedha. Haleluuyaa. Umarra naaf caalta miliyoona caalta kitilarra caalta callaa balbuudha koo kan na duraan numre. Wanta baay'ee keessaan akka naaf taatu beekee sittoof kenne. Har'a duwwaa miti borii bilna keessa garaan koona shakku. Yedda sittoof gate harki gargaarsa keenyarraa dhibee hin beeku. Beeka akkan hin banne namni sittoof gate namaa gadi hin ta'u. Waan na barbaachisu naaf laata harkatti orman gojoma'u. Booda kootu tola abdii guddaan qaba ulfinna eega. Akkasumaan diinni maqaa na balleessu walii gadi fiiga. Dhoksaa saanaa gala isa diinni jedhu san dursee nagaye. Waa tokko nan godhu akkasuma soba oduu waliin dhahe. Karaa kamiiniyyuu ansi keessa jira waa tokko yuun ta'u. Ilkaansaa cabaadha seexanni innaa na cinine na dhiisuu hin danda'u. Hidhata toleera hin badu baanni ko. Bobaa Yesuus jala bakkitti argama ko. Kaakuu nan dorgomee waa jira taaseene. Edda na kilitee nan beeka kan hin banne. Yesuus rabbaan mirgaadhi beekan na moosise. Waltajjiitti na baase ulaagaa na guuchise. Namatti akka waa himu babaan na hiikkachiise. Hamma yaadan olitti mul'ata koo deemsise.